kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Maqaa Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Maqaa Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Waaqayyoon kan jaallattan innis caalchisee kan isin jaallatu maatiin Waaqayyoo fageenyaa fi dhiheenya irra teessanii sagalee Waaqayyoo kana kan hordoftan hundumti keessan jaalala gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin nagaa nuun jetti. Qulqulleettiin manni kiristaanaa keenyaa akkam bultanii, akkam ooltanii, akkam galgaleessitanii, akkam yeroo kana eegdanii. Waaqayyoo arjummaaf jaalala isaatiin tiksee yoonaan waan nu ga'eef maqaan isaa kan galatoominuuf haa ta'u. Qulqulleettiin qulqullootaa ergamoota hundumarra caaltee teessoo Waaqayyoo ta'uudhaan abidda waaqummaa kan baatte giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramiin maqaan ishee haa galatoomu. Kabajni kan ta'uuf kabaja kennaa akkuma jedhu kitaabni qulqulluun qabsuura isaaniitiin Waaqayyo fakkaatanii gidiraaf dhiphina hedduu simachuudhaan fuuldura Waaqayyootti qajeelummaadhaan deddeebi'anii sadarkaa qulqullummaa gahanii qulqullummaa amanamummaa kan argatan qulqulloonni hundumti maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Egaa dubbii koorsii qulqulleettii Dubree Maaramii yookaan immoo koorsii dubbii Maaramii jedhu keessa yeroo darbee boqonnaawwan 1 hanga 39 keessatti giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii waa'ee dubbii ishee boqonnaa garagaraatti qooduudhaan ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Amma immoo kutaa 40ffaa fi kutaawwan ittaanan keessatti boqonnaa 4 ayyaanota qulqulleettii Dubroo Maaramii kan jedhu wal faana ilaalla. Waaqayyo hunduma keenya nu haa barsiisu. Amiin. Kutaa 40ffaa boqonnaa 4 ayyaanota qulqulleettii Dubroo Maaramii. Kutaa 40ffaa boqonnaa 4 ayyaanota qulqulleettii Dubroo Maaramii. Egaa akka barsiisaa kitaaba qulqulluu fi qannoonaaf seera mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootti manni kiristaanaa Ortodoksiin ayyaanota garagaraa ni kabajji. Ayyaanota manni kiristaanaa keenya kabajju keessaa inni tokko ayyaana qulqulleettii Dubroo Maaramiiti. Egaa gara sana hundumaatti otoo hin deemin akka barsiisa mana kiristaanaa keenyatti ayyaana jechuun maal jechuudha? Maaliif kabajnaa? Bu'uura maalii qaba kan jedhu wal wajjin ilaalla. Egaa akka barsiisa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootti ayyaana jechuun guyyoota adda bahan, guyyoota kabajaman, guyyoota kabajni Waaqayyoo itti mul'ate, guyyaa raajiin Waaqayyoo itti raawwatee fi guyyoonni kana fakkaatan hundumti ayyaanota jedhamuudhaan beekamu. Akka mana kiristaanaatti guyyaa hundi ayyaana miti. Beekamaa fi kan hin beekamnes yoo ta'e. Guyyoonni adda bahan, guyyoonni kabajaman, guyyoonni raajiin Waaqayyoo itti mul'atan, guyyoonni kabajni Waaqayyoo itti fabamu, akkasumas guyyoonni kabajni warra Waaqayyoo ta'anii itti dubbatamu guyyoota ayyaanotaa jedhamuudhaan beekama jechuudha. Akka mana kiristaanaa. Kanaaf ayyaana jechuun guyyaa kabajamaa, guyyaa adda ba'e, guyyaa raajiin itti mul'ate, guyyaa kabajni Waaqayyoo itti fabe, guyyaa qulqulloonni Waaqayyoo raajii itti raawwatan, guyyaa seenaan qulqulloota Waaqayyootiin wal qabate itti himamu, itti dubbatamu ayyaana jechuudhaan beekti manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo. Kanarraa ka'uudhaan guyyaa hundi ayyaana miti jennee ilaaluu dandeenya. Kallattii gara birootiin immoo yeroo ilaalle Waaqayyo addunyaa kana yoo uumu guyyaa hundumatti hojii hojjete qaba. Guyyaa hundumatti hojii hojjete qaba. Ifattis kan hojjete, dhoksaadhanis yookaan namootaaf otoo ifan baasin kan hojjetes. Kara kanaan yeroo ilaallu immoo akka kanatti adda ba'ee faaruudhaan wantoota garagaraatiin hojii dhiisuudhaan kabajamuu haa baatu malee guyyaa hundumti immoo ayyaana jechuu dandeenya. Manni kiristaanaa Ortodoksii guyyaa tokkorraa kaastee hanga 30 ji'aaf waggaadhaan kan kabajaman ayyaana waggaa qooddee qabdi jechuudha. Abbaan keenya qulqulluu Daawit faaruu isaa 118 lakkoofsa 24 irratti Daawit
faaruusaa faaruu 118 lakkoofsa 24 irratti guyyaan waaqayyo dhaabe isa kana koottaa isatti ni gammanna itti gammaduu keenyas ni dhageessisnaa jechuudhaan yeroo inni dubbatu argina jechuudha. Guyyaan waaqayyo dhaabe isa kana, guyyaan waaqayyo filate, guyyaan waaqayyo kabaje isa kana koottaa guyyaa waaqayyo filate kanatti, guyyaa waaqayyo dhaabe kanatti ni gammanna itti gammaduu keenyallee ni dhageessisna jedheetu dubbate jechuudha. Kanaaf sirna qiddaasee yookaan immoo sirna qulqulleessaa mana kiristaana ortodoksii tawaahidoo keessattis zaatti girimti ዕለት jedhanii abboonni kan dubbatan. Guyyaan kun guyyoota hundumarraa adda baatee maal kan eebbifamteedha? ይህቺ ቀን ከቀን ሁሉ ተለይታ ምን ያህል የተከበረች የተቀደሰች ናት። መንፈስ ቅዱስ ከሰማይ የሚወርድባት ክብረ እግዚአብሔር የሚገለጽባት ይህቺ ቀን jedhanii guyyaan kun jedhanii kan dubbatu. Kana kitaaba qiddaasee gubbaa yeroo laalle guyyaan kun maal kan eebbifamteedha, hafuurri qulqulluun samiidhaa kan itti bu'u, humni waaqayyoo kan irratti mul'atu, qulqullummaan kan itti gaggeeffamu, guyyaan kun maal kan eebbifamteedha jedhanii abboonni sirna qulqulleessaa yeroo gaggeessan kanarraa ka'uudhaaf. Kanaaf guyyaan suni guyyaa kabajamte, guyyaa waaqayyo raajii itti mul'ise, guyyaa waaqayyo kabaja isaa itti mul'ise, guyyaa kabajamtu akka taate yeroo dubbatan jechuudha qiddaasee keessatti. Kanaaf guyyaa waaqayyo dhaabe isa kana Daawit kan inni jedhe sana abboonni qiddaas irratti fudhatanii zaatti girimti ዕለት guyyaan kun guyyaa maal eebbifamtee jedhanii manni qulqullummaa guyyaa waaqayyo dhaabe akkatti gammaddu akkatti galateeffattu kabajuu ishee sana qulqulluu Daawit yeroo dubbatu arganna jechuudha. Egaa koottaa isheetti gammanna. Qulqulluu Daawit kana qofa miti maal jedha? Gammaduu keenyallee koottaa ni dhageessisnaa jedha. Ni dhageessisna ila laphee qofatti gammannee dhiisuun qabnuuti gammaduu keenyas koottaa hin dhageessisnaa jedheetu dubbata. Egaa akkamitti dhageessisna? Galateessuudhaan, yaadannoo taasisuudhaan, hojiirraa boqachuudhaan, hojii gaarii duwwitti hojjechuudhaan, gammaduudhaan in dhageessisna jechuudha. Galateessuudhaan yeroo jennu faaruudhaan, qiddaaseedhaan, gammachuudhaan, barnoota wangeelaa barachuudhaan. Kanaaf manni kiristaanaa mee lafaa kaatee miti guyyoota kabajamanitti qiddaasee taasistee faarfattee niksi yookaan immoo ayyaana hootaa guddaa jettee kabaroo rukutaa tsanaaxilii dhahaa maqoomadhaan faarsaa taabota baasaa kan isheen kabajju bu'uura kitaaba qulqulluu kanarratti nu taa'e. Daawititu maal jedha? Itti gammaduu keenya sana koottaa hin dhageessisna. Ayyaanni yookaan niksi kan jennu mana kiristaanaa kanarraa bu'uurameeti kan inni dhufe jechuudha. Gammachuu keenya sana dhageessisuudhaan maaliin galateessuudhaan akkamitti faaruudhaan qiddaaseedhaan gammaduudhaan barnootaadhaan akkamitti dhageessisne yaadannoo taasisuudhaan guyyaa sana shaamaa ibsuudhaan kan nyaatamuuf kan dhugamu xoofoo qulqulluu qopheessuudhaan hojii gaarii dalaguudhaan dhukkubsataa gaafachuudhaan warra hidhaman gaafachuudhaan warra kan nyaataniif kan dhugan dhaban beelaa fi deebuu baasuudhaan wanneen kana fakkaataniin dhageessisne akka kabajnu manni kiristaanaa keenyaa bu'uura kanaatiin nu barsiisti jechuudha. Egaa akkuma waliigalaatti gabaabsinee ilaaluudhaaf kakuu moofaa keessatti ayyaanonni gurguddoon kabajamaa turaniiru. Keessumaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa kaanee yeroo dubbisnu yeroo jalqabaatiif ayyaanni akka ayyaanatti akka kabajamu kan eeyyame waaqayyoodha ture. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa akka laallu guyyaa torbaffaa sanbata xinnaa yookaan immoo qidaamee isa jennu sana yookaan sanbata isa jennu sana akka kabajaniif waaqayyo gooftaan erga uumamoota uumee addaamitti himuusaa ni yaadanna jechuudha. Guyyaa torbaffaa adda baase hin kabaje. Uumamtoota ittiin uumne kabajaan garuu ololli ishee taasise. Namoonnis akka kabajaniif ajaji jedhee kitaaba qulqulluu irratti dubbisne jechuudha. Kana ayyaana kabajuu silumaayyuu jalqabumayyuu kan buure waaqayyoodha jechuudha. Sillaaseedha jechuudha. Nama erga uumanii waan hunduma erga taasisaniin booda addaa fooniin akka boqatuuf boqonnaa akka taasisuuf maal godhani ayyaana akka kabajaniif guyyaa torbaffaa sanbata akka kabajaniif itti hime jechuudha waaqayyo. Kana malees ayhuudonni ayyaanota akka faasikaa, haaromsa mana qulqullummaa, matsallat isa jedhamuuf kanneen kana fakkaatu kabajaa turaniiru bara kakuu moofaa keessatti. Kanarra dhaabbannee ayyaana kabajna waa'ee ayyaana yookaas akkamitti kabajaa turan bara sana
tokkoffaa hojii foonii dhiisuudhaan kabajaa turan. Kana seera Lewwotaa boqonnaa 23 lakkoofsa 3 irra yeroo dubbisneen arganne jechuudha. Hojii foonii dhiisuudhaan, namni qotu qonna dhiisuudhaan, inni daldalu daldala dhiisuudhaan, inni nagadu nagada isaa dhiisuudhaan, akkasumas immoo inni ijaaru ijaarsa isaa dhiisuudhaan, hojii foonii dhiisuudhaan, galataan duwwaa, qidaaseedhaan duwwaa, faaruudhaan duwwaa, barnoota barachuudhaan duwwaa kabajaa turanii jechuudha. Kanaaf hojii foonii dhiisuudhaan kabajaa turan. Seera Lewwotaa boqonnaa 23 lakkoofsa 3. Kan biroo immoo mana qulqullummaa deemuun kabajaa turan. Mana qulqullummaa deemuudhaan. Seera lakkoofsaa boqonnaa 28 lakkoofsa 9 irra yeroo dubbisne ni arganna jechuudha. Seera lakkoofsaa boqonnaa 28 lakkoofsa 9. Bara durii ayyaana Faasikaa yookaan immoo ayyaana Coomsaa kan jedhamu yeroo kabajan, ayyaana haaromsa mana qulqullummaa yeroo kabajan, haarii, matsallata ayyaanota jedhaman Israa'eloota keessatti kan beekaman yeroo kabajan mana qulqullummaa deemuudhaan, faaruudhaan, galataan, nagaariita rukutaa, kabaroo rukutaa, tsanatsiliidhaan faarfachaa, maqoomaa isaaniitiin Waaqayyo galateessaa akka turan kitaabni qulqulluun ragaa nu baha jechuudha. Kanaaf guyyoota kabajaman kana, guyyoota adda bahan kana galateessuudhaan, yaadannoo addaa taasisuudhaan, hojii irraa boqachuudhaan, hojii gaarii qofa dalaguudhaan, mana qulqullummaa deemuudhaan, gammaduudhaan, faarfachuudhaan kabajaa jechuudha. Akka barsiisa mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidooti. Egaa kana malees miti akkuma bara kakuu moofaatti Waaqayyo Sillaaseen ofii isaatiif addunyaan akka guyyaa torbaffaa, guyyaa sanbata xinnaa yookaan immoo qidaamee akka kabajnuuf ajaje, bara kakuu haaraattis immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti anarraa baradhaa jedhee akkuma dubbate, ofii isaatiifis wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 41, wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 13 yeroo dubbisnu ofii isaatiif gara Yerusaalem deemee ayyaana Faasikaa kabajaa ture. Nutis akka kabajnu akka nu barsiis kitaaba qulqulluu keessatti hin arganna jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 41 dabalataan immoo Yohaannis 2:13 yeroo dubbisne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 12 yeroo guutetti ayyaana Faasikaa kabajuudhaaf gara magaalaa Yerusaalem gara mana qulqullummaatti haadha isaa giiftii qulqulleettii Dubroo Maariyaamii faana akka inni ba'e kitaaba qulqulluu irratti nu barreeffamee jira jechuudha. Keessumaa wangeela Luqaas 2:41 kanarra yeroo dubbisne giiftii qulqulleettii Dubroo Maariyaamii ayyaana Faasikaa kabajuudhaaf gara Yerusaalem ilma ishee qabattee eegaa ishee durbii ishee kan ta'e Yoosef wajjin gara Yerusaalem akka isheen deemte kitaaba qulqulluu irratti nutti hima jechuudha. Kanaaf duubaa dhufiinsi isaa eeyyama Waaqayyoo qaba. Tarii namoonni tokko tokko har'a manni kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo guyyaa 30 ayyaana kabajji yeroon isheen hojii hojjettu hin jiru, ikonomiin biyyaa miidhameera, diinagdeen biyyaa miidhameera, hawaasummaan biyyaa miidhameera jedhanii namoonni yaadan yoo jiraatan, ajajni kun ajaja gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos akka ta'e oduu namaa dhagahuudhaaf jecha ajaja Waaqa keenyaa dhiisnee gara oduu namootaatti akka nuti hin deebine jala muranii beeku akka qaban asumaan itti himna jechuudha. Itti himuus qabna. Kana malee immoo gara biraatiin hubatamuu kan qabu manni kiristaanaa guyyaa 30 ayyaana jettee haa kabajju malee akkaataa ittiin kabajuu qabdi. Booddeen ilaalla qannoonaa mana kiristaanaa keessatti manni kiristaanaa guyyaa hunduma hojiin hojjetinaan jettu. Guyyaa hunduma qonna dhiisii, guyyaa hunduma daldala dhiisii, guyyaa hunduma bittaa fi gurgura kee dhiisi jettee hin barsiistu manni kiristaanaa jechuudha. Kan hubachuu qabu. Akkas hin taane taanaan immaa rakkisaadhaa jechuudha. Dhuguma akka jedhame garuu manni kiristaanaa keenya akkana miti jechuudha. Seera qabdi waan ta'eef hara deemtuu miti. Waanuma namni tokko kaleessuma ka'ee uume waan hin taaneef bu'uura Waaqaa waan qabduuf Waaqni immoo haqa qabeessaa, Waaqni immoo jabaadha, Waaqni immoo abbaa seeraati. Abbaan seeraa kun immoo dhala isaatiif, abbaan seeraa kun immoo warra isaan geggeessuuf seera ni kenna. Manni kiristaanaa seera Waaqayyoo irratti bu'uuramteeti wanta hunduma kan raawwatu. Daawit mee maal jedha yoo hubanne Faaruu 118:24 irratti guyyaan Waaqayyo dhaabe isa kana jedheetu guyyaa muraasa akka ta'e ibsame. Guyyoota hundumaa Waaqayyo dhaabe hin jenne. Guyyaan Waaqayyo dhaabe isa kam guyyaa raajiin itti raawwatame, guyyaa kabajni Waaqayyo itti fame,
guyyaa adda bahee filatamedha. Guyyaa seenaan waaqaa fi namoota gidduu jiru itti yaadatamu, guyyaa raajii waaqayyo namootaaf taasise itti yaadannu, guyyaan adda bahee akka jiru kitaaba qulqulluu keessatti nutti himaa jechuudha abbaan keenya Daawit. Yoo akkas ta'e immoo tariitii lakkii kanallee dhageenyu gargaarsa biyyaaf ta'u qabu miitan hojii miitan namoonni jedhanis yoo jiraatan immoo warri torban guutuu hojjetaniiyyuu hammam biyya kanaaf bu'aa buusanii hammam kiristaanotas caalu kan jedhu ifaan ifatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Guyyaa waaqayyoof hojjenne dachaasaa waaqayyommaa nuuf waan hojjetuuf nuti kiristaanonni kanaan yoomiyyuu duubatti hin deebinu jechuudha. Egaa akka kanatti ilaaluu dandeenya bara kakuu moofaa fi kakuu haaraa keessattis waa'ee ayyaanota. Egaa dhugaadha, kitaaba dhugaadha jennee yoo amanuu baannes maaltu ni dubbata? Quraana gubbaa irratti ni dubbata. Suuratu Al-Maa'idaa anqasa 5 quturu lattalai. Suura Al-Maa'idaa keeyyata 5 lakkoofsa 2 irratti የተከበረውን ወር በመጋደል አትድፈሩ ይላል። ሱረቱ አልማኢዳ አንቀጽ 5 ቁጥር 2 ላይ የተከበረውን ወር በመጋደል አትድፈሩ፣ አትደፋፈሩ፣ አላህ የፈረደውን የወደደውን ይፈርዳልና ያሻውን ያደርጋልና ይላል። ምንም እንኳን ትክክል ነው ብለን ባናምን፣ ስለዚህ በዓልን ማክበር በቁርአንም ቢሆን የተፈቀደ ነው ማለት ነው። ዱጋደ ጀኔ አመኑ ዮባንስ ጂአ ከበጀሜቲ ሆጂ በዳን ሆጀቲና ጂአ ከበጀሜቲ ወለጄሱዳን ኢንሲአቲና ጀዴ ጂ ከበጀሜ አከጅሩ ጉያን ከበጀሜ አከጅሩ ወጋን ከበጀሜ አከጅሩ ኢንስ አያነ ዋንተ ሆጂ በዳ ሆጀቹዳን ሲአቹ አከን ቀብኒ ከበጁ አከቀብኑ ቁርአንኒ ሱራ አልማኢዳ ከየተሸን ለኮፍሰ ለመረት ኒዱበታ ጁዳ ጉቱመት ስሪዳ ጀኔ አመኑ ዮባንስ kanaaf akka kanatti ilaaluu dandeenya waa'ee ayyaanota. Akkara biroodhaan immoo manni kiristaanaa keenya manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo qannoonaan ishee qabdu jira ayyaanota kabajuu irratti. Manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo guyyaan hundumti ayyaanan jettu qannoonaa ishee keessatti maalinni tokkoffaa sanbata lamaan qannoonaadhaan ni kabajama. Sanbanni lamaan jechuudha. Sanbanni lamaan qannoonaadhaan ni kabajama. Itti aansuudhaan immoo ayyaanota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos 18 ni kabaji manni kiristaanaa qannoonaa isheeti. Ayyaanota gurguddoo 9 fi ayyaanota gurguddoo xixinnoo 9 walumaa gala ayyaanota gurguddoo 18 ni kabajna. Akka manni kiristaanaa ortodoksii keenyatti qannoonaadhaan ajajamnee jirra. Kan biroo ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramii ni kabajna jechuudha. Egaa baay'uma dubbachuun hin barbaachisu. Raajii maaramii akkuma dubbisuu dandeenyu ayyaanota gurguddoo giiftii qulqulleettii dubroo maaramii walumaa gala ayyaanota 33 akka kabajnu qannoonadhaan ajajamneerra. Inumaayyuu seensa raajii maaramii irratti maal jedhaa? Namoonni ayyaanota 33 qulqulleettii dubroo maaramiin kabajne kan qaacarame haa ta'u nuti bara aangummaa keenyatti abbaa Mikaa'el abbaa Gabri'eel kan jedhamu luboonni hiinee jirra qaacarree jirra jedhanii yeroo abboonni keenya dubbisan ni argina. Kana qannoonadhaan ayyaana giiftii qulqulleettii dubroo maaramii ni kabajna. Kan biroo immoo afuraffaa irratti ayyaana ergamaa qulqulluu Mikaa'el manni kiristaanaa qannoonadhaan ni kabaja jechuudha. Inni hangafa ergamoota hundumaa waan ta'eef gaafa ayyaanni isaa kabajamu ergamoonni hundumti isa biratti wal gahu. Namni Mikaa'ela waammate ergamoota hunduma waama jechuudha waan ta'eef akka kanatti ni kabajna. Warra hafan kan biroo immoo ayyaanonni hafan kan biroo akkuma naannoo keenyatti akkuma naannoo taabonni nu bira jirutti eebbaa fi sugaa argachuudhaaf ni kabajna ni soomna jechuudha. Garuu akka waliigalaatitti ayyaanonni gurguddoon qannoonadhaan nuti kabajnu sanbata lamaanii ayyaanota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos 18 keessumaahuu saglan gurguddoo akkasumas ayyaanota giiftii qulqulleettii dubroo maaramii ayyaana ergamaa qulqulluu Mikaa'el ni kabajna jechuudha akka mana kiristaanaa keessatti. Kana bu'uureffachuudhaan ayyaanas kan kabajnu. Egaa kutaa 41ffaa itti aanu keessatti immoo ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramii akkaataa nuti itti kabajnu maaliif akka kabajnu ni ilaalla jechuudha. Bu'uura kitaabni qulqulluun kabajaa jedhee hanga yoonaatti nu faana ta'e kan nu barsiise maqaan Waaqayyoo kan galatoome nuuf haa ta'u. Ameen.